Duniyaa duniyaa dhageeffadhu. Isii kana itti isii kana isoo inni isii inni as jiru isoo inni as jiru dhaabbadhu. Isa inni isoo jiru jaartii namaa ta ta jaarsa dirqiidhaan ani hin beeku jettee jaarsa namaa haaddu tana. Hin beeku jenne tamaam heerume dhugaadha. Duuboo Heerume bas abdii argaga. abdii agartu abbaa Gaafa ilmoo isa kee heerumu keessa abdiin agarra. abbaa ilmoo Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune hordoftootaa fi kabajam jenna. Arraas gaa deebine hunoo arku jirtan ummata kana laal jara lamaan kana waan isaan godhaa turan waan isaan jechaa turan hundi keessanuu nama beeku ni beektan jeetii yaada haadha mana isaa jaartii abdiiti ta jettee falmaa jirtu lolaa jirtu dirqiidhaan jaarsa namaa fudhachuudhaaf halkanii guyyaa dhaabbattu maa fuulaan gajjatti ol jii isii tana gaarra waan isiin jettu mee walumaanuu kaa agarru ta'a asumaan chaanaalli kun gana asirraa jirtu gana asirraa jirtu ta'a gana asirraa jirtu ta'a hayaata hayaata isii dammarteeti hayaata isii dammarteeti Abdi maqaan hin dhoyta. Abdi maqaan hin dhoyta. Isa takka isa fuula kiyya dura Abdi jini. Us. Afaan kee olii qabi. Afaan kee olii qabi. Maqaa abdi oduu Afaan kee olii qabi. Tamaam. Si je'eetillee jaarsa keeraa daqiiqaa takkaaf maqaa isaan kaasuun qabnu. Eenyu jettee? Na arrabsiisanii maal na gochuu? Jaarsa kee ammuma booda ammuma booda Yaa takka fuudhee isa bira sin geessaa fuula isaa dura taa'ee gaafa inni dhugumaan Abdii yaa kiyyaa miti. siif isaas waliin isinii dhumattee jirti. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya har'aas gawaan isiin jechuu teessu walumaanuu walumaanuu kan daawwannu ta'a. Isiin maal jetti muraad maal jaa har'a walumaan. Akkas Maal isin jee daawwattoota fi kabajamtoota kiyya eenyu siime yookaan ijoolleen dheengadda akkuma viidiyoo keessa seenan Kunoo. seenee baaseen ture Eh. kaan sana bira jirti. Kunoo micoon taanillee akkuma jirtu ijoolleen hundinuu shaayiidha. Namuu ni jiran jee yaada. Eeywa duniyaa nuti isiitu nu bobbaasaa jechu jirti. Daawwattoota mee hordoftootaaf as siqiiti waan takka takka ibsi ibsi. Isiin tun dhugumaan jaartii abdii teettee irratti isin bobbaasu jirti moo? Yaani eeywaan kalee isin rifadheen isin gadhiisee ture ni beekta. Akkumaan isin gadhiise sanatti daruurii fuula daawwattootaa duratti ibsuu qabdaatis. Tunis haadha ilmaaniiti jettee haadha ilmaaniiti nuti waan kana irraa quba qabnu jara lama kana Nuti jaarsisii ni beekna, nuti jaarsisii isa kana beekna. Ammoo garuu nuti waan kana ka dhufe guyyuma keessaa dhageenye jaarsisii ka jalqabaa isa kana beekna. Isa kana beektanii bire odoo isa kana jaarsisii beektanii akkamitti isii wajjin natti tumsitanii isirra duultanii narra bira isii duultan. tumtan. Yaani egaa nuti isiin nuun jee yeroo saniif kata kata qaqaalii namaa godhuun numa jirti. Maallaqaan bitamtanii dha qaalii namaa maa goota maallaqaan Maallaqa bitamnee maallaqa nama jiha. isiin isin bitte san Akkuma isiin anis jette isinii maallaqumaan bittan bitamte. bar maallaqaan hin bitee. Maallaqa illee nuu kannitee turtee nuti immaa saahibummaa walitti qabnaanii qaalii saahibaa godhuun takka diduun takka nutti ulfaate. Qaalii saahibummaa kana Qaalii warra jaarsaa irratti dhoofuu qabda moo jaarsa kee Isoo kabajaa. jaarsa qabduu, isoo jaarsa Ajaa'iba. qabduu, isoo ilmoo qabduu, isoo akkasi beektanii isin akkamitti duula namarra gootan, duula kamii namarra bantan isin. Osoo jaarsisiidhaa beektanii isin. Du jaarsisiin beektanii isin. Sooshaal miidiyaa kanarratti numa nagartanii yoo beeku baattanis. Ati ol ba'e as ba'e isaan waan Laala har'a muraadi, carraa muraadi kana. Ani waan biraa laallisii tana mataa basheessee yaad. Dhagee hojjetu. Tamaam. Akkaan isin tun namarra narra duulu jirtu. Akkaan sababa takka malee isitti hin dubbatin kun olaa ijoolleen lameen ammallee guddoo takka hafee mudiirtitti isaanii tamaam hanaadha ilmaaniitii khalaas keessaa na baasaa ani isin kana godhuu jira abdi jaarsa kiyyaa dirqiidhaan abdi hayaat duniyaa balleessuun qabaa naan jetteeti tunneeti ani ilmaaniin guddifadhaa keessaa ba'ee jira itti kunoo isii tanaas waan isiin gurra kee hin jettu ni dhageessi tamaam ati jaarteetteeti si eeggatama jaarteettee eeggata. Tamaam. Mataan wanni gajjattanii fi jirtu ol jaa. Mataan wanni gajjattuu fi jirtu. Booda isaanii sirra gutees. Ilmoo sirra darbitee deemtee waan kana hunda keessatti ilaalaatis waa hubachuu qabda. Yaa waan silaa irraan tana garuu si taachuu baatte silaa irra jaartii ta'e ta'uu baatte ati natti as ba'uu baatte akkuma ani dafi siyaametti isiin hin beek. Isii babbasheessee takka an harka mootummaa galu takka isii ajjeesee isii dhabama godhu. Yeroo duraatti jaarsan qabu jaarsan qabu isin jettee jettee egaa dhageessee jechuun maati. Ilmoo irraa qaba moo ilmoo irraa qaba egaa micoo daa'ima waggaa mana natti fidu mataan kun waan na garagalee waan hin jiru waan hin dhiisu wallaahi. Guyyaa lameen sana anaa qabee harkaa qaba. Guyyaa lafa garree eedoo. Hidhaa jirti mana asiin asitti Anaa hidhaa jirti. dawwalee. Beeta nama kana jalatti na dheeran beeku warra kiyyaati. Maa si biraa goote kana bara kana balleesseeti. Olii gad deemtee jechuudha. Nama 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 jaartii nama jira kana dur jettee isin natti himte. Duniyaan sanii dachise wanni khayru. Bar laala amma isiin jechuun shirrii isii keessa gad dhokatee jiru Isiin ma sumaa fi sumaa fi jaartii teetii ni galfattamoo? Akka maal? Galti galti akkam giteen galti akkam galti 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 amma nan galti waa isiin keessa jirtu dabalutti hin galchuu qaba. Galti galti. Akkamitti tun jaartii miti waa jaartii abdiitii si taatu jaartii teetii si taatu. Laa amma jaartii jaartii abdiitii Jaartii abdiin taate. Eh. Wallaahi dirqamatti sirraa fuudhamte. Lafoota. eenyu rabbi aboo gaafadhu amma laa dhageeffadhu. Duraa hubaatee lubbuun si baasaa miti. Hinji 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 abdii fara komannaa jette afaan guuttattee Bari isiin bar ganaadhaa bar. Duubaatti sii jaarsa anaaf jaarsa. Allahu akbar. Yaa Yoom dhageenye Awwa miyyoo dukkaana baata malee anfaraa miyyoo dukkaana taa'aa eegi. Isii kana dhageeffadhu. خلاص isii tana lubbuu asi baaseetuma wallahi ablee akkana fuudheetiin garaa sii keessa baasa خلاص kana biraa gayyaa isin guutuu Yaa naafisi wanti isaa bara خلاص isii dhageeffadhu. Naafisi wanti isaa. Isii isii Mee bishaan moo kana dalagaa? eenyu bishaan maali? Mana laal. Bishaan duuddaa nama meeqa akkasitti abduuddee na dhufee sababa hedduu dhukkubsadhee bariyyaan tan haadha. Duuba yoom du'ellee rabbi sin dhiisu eeba. Eenyu argaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya intala tana ammallee ammallee argaa waan isin jechaa jirtu. Mana mootummaa sin geessu. Hidhaa sin geessu. Ati galgala irraa ulee si faxarsiisuun qaba. Galgala irraa ulee faxaruu qabda. Akka ulee na faxarsiistee guyyuu namatti na tumsiiste san dhalaalee tana tamaam. Galgala irraa ulee faxaruu qabda. Osoo dhiyootuuti jaarsa kee dhabdee ilmoo ta'e dhabde ati silaalaa tasammaa fudhatanii jedhanii itti qofne. Kasaaraa sin gara hundaa. Tamam. Hayyee jaarsa kee ijatti nagartu abdii duniyaa leenca kana qabaa ifis hin dhiistu. Duniyaan if bira raftuu Duniyaan if bira raftuu. Walumaatiin abbittee tana keessa hin jaarsa kee takka godhee fi fuusa. Wallaahi niin kala akkam isaanii siif isaanillee waliin. Akkana akkana. Gaafa kophaa si Yoo jarumaatiin abbittee tana keessa jaarsa kee inni haa godhee fi sin garsiisaan tana haadha. Walubantiin xiyyaa fi. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya argaa kun akkanumatti akkanumatti argaa. Anaa sirraa dalagu ta'a. Isii irraa deleen Yoo isii takkaa Abdu sanuu waan beekee abdu sanuu gartee si waan olii sanii Anaabdi gaafadheen jaartiin ni qabdaa takka naannan an yoomin si dura fuudhee jira isiin jaarsa kiyyatti. Mee Isa duraa dhaabbaddeetiin jaarsa fayyaa jira. eenyu fuula eenyu dura dhaabbattee. Footoo isa. Osoo kasi bira taa'u jiru kun maal? Dhai tun tolan beektuti. Footoo dha isi qabi mataa koo. Waabiyoon. Waan na dhibe keessa isa bira teessee afaanumaanii kamitti kana jettu afaanumaanii kamitti kana jettu. Nuti laa isa ta'uu baatee afaan kana waan si godhu ni beekna. Jecha nutillee waan kana gaggamaa itti nu naqxee nutillee goggora keessa nu naqxee waan kana taateefu Hai maal taabdi os maal taabdi os. Duniyaa itti maliisa itti maliisa arra arra muraad bira namni tokko itti dabina muraad waan muraad jiru bicha eenyet waan muraad jiru hundee isaanii raajii micoorra micoorra maal achi barbaade Ijoolleen maa dhugaa himtii maa akka maaliif akka himanii dha qeerransi akka qeerransa bira deemu bee Hayni keessi bee jira. Hayni keessi bee jira. Silaa isaa lameen jiraachuu baatanii hayni keessi bee jira. Isiin amata guutuu naannaanneessitee kaan micciirnatti ergitee kaan kaan ergitee nama meeqa wal jala ergitee. Giddila san nyaata. Maallaqa kee nyaata gaa maallaqa keetti dhabdi abdii sin agartu jaarsa keetti sin agartu kan akkam biraata. irraa laata ilmoo teetillee arguu teessu Maallaqa kee ijatti arguu teessu. Maallaqa keetti si dhabde ilmoo teetti si dhabde jaarsa keetti si dhabde jaarsa duniyaatiin fuudhu joo. Boo ilmoo teetii guddifatte isa Ilmoo ta'e fudhu deema sanuu hundaa. waan dhalaa dhageeffadhu arraan tana maaliif ni beekta anisii takka harka mootummatti anaafetis harka mootummaa kannu tamam asiin jireenya kee laayitee achi garagaltee bultii namaa laayitee isiin magaalaa tana guutuu keessatti tashira dalagu jirtu isii. Anatti dhabee jaarsa kiyya dhabee. Eenyu eenyu Abdi dhabee kan jettan abdi jaarsa kiyyaa hin du'e ni jirani. jaarsa isii. Ee jaarsa kiyyaa jaarsa kiyyaa jaarsa kunillee jaarsa keetii miti. Jaarsa keetii miti maqaa isaa dhufaas yoo na intala dubraa yoo na jaarsuma kee kanaa intala dubraa biyyarraa biyyee fuudhee ani duniyaa fi odoo jaarsa duniyaa fi nama wal hubanna Ammataa kee kana si babbashiisan si garsiisu ta'a. Waan isin taate hin beektu. Hin beeku jee. Abdi moo Abdii beeku. maaltiin isii beekaan eessatti isii beekaan halkan guutuu ani Tamaam. isaan mana kana itti qollafeetiin halkan Abdi guutuu ani jaarsa bulleen. kiyyaan jaarsa kiyya. Jaarsa kiyya ka duraati. Eessaan? Booda fuudha. Eessaan? Yaa bo faraan. Yaa isii tun Yaa ammoo waan irraa gabaasisan. Laa qoyme. Waan irraa gabaame. Bar Naafisi muraadii wal faaman. dhaggeeffadhu. Isoo muraadii jiru. Faraas muraa fuula muraa jiru keessa Yoo jaarsa isii taate harka qabatee ni ba'u. Dhaggeeffadhu. Yoo jaarsa isiitii miti ani isan barbaadu. Waan jalqabee heerumtee deemteemi. Aji beekira. Eega isa heerumtee deemte isa kanatti heerumtee amma jaarsuma kan kee qabachuu qabdu malee isii tana maal Jaarsa jaarsa duraan maal godhu jaarsa kana kiyyaa. tuuqa isa dubbii Bar jaarsa kiyya abdii. Dogoggora qabna. Eenyu jaarsa Jaarsa tokko kiyya jaarsa kiyya jaarsitti Maal goona jala silaa kanattu waan Abbo egaa egartee ani isii biratti footoo ta'e hatoo taate ani isii dhiisanii isii danda'ee inni jaalatee kan qaban dhiisanii biraa deema akka itti jiraatu. Isiin moo isiin akka feete jiraachuu miti bar dhaggeeffadhu muraad deemu isaan duratti wanni si haameef akka deemtu isii tana namarraa qabuu ni dandeessaa. Si nama naaluu baratin kan dhokatee kan bakka dalagaa jirti jee deemee taa'u deemee dalagaa immoo bakka bakka dalagaa jirteen taa'ee seegaa nama deemee deemee nama waliin hojii jaasatee dabalatu jiru akkam godhee nama naannoo qondan. Amma yoo fakkeenya asitti dhiisee biraa deema. Takka hojii jettee eegaa waan qabu nama waliin hojii kan godhu. Ishiish Ala hordoftoota siinaa faamsaati. Amma silaawu jaarsa kiyyaa miti sin fadhu sin jechuu jirti. Abdiin jaarsa kiyyaa sin jechuu jirti. Kanatti ati suuraa taate intala tana raayaan eeggatta gana. Mara Ilmoo ta'e guddifadhu isiinaa wal Amma amma yoo qixxeessa. Isiinaa wal qixxeessaa ilmoo ta'e guddifadhu. Ilmoo jedhamu guddifatu. Kalaas obbo Siitaa. Tamaam. Siitaarra Karaan keessi jaarsa ta'e baasa. kanaatti deebu. Karaan keessi baasa kun jaarsa kee. Siinaan taatee taara naaf itti wal faama. Afaan beeknu. Afaaniin beekuun Yoo nan dubbii takkaa fi lamana jira. Eenyu jala dubbii deeffachuu barbaadda laal afaan kee olii qabi. Jaarsa duniyaatiin irraa fuudhee Afaan kee olii qabi. Fedhe kam godhuudhaaf. Attin jaaladha gaa awwala dura isatti hin dhufeemi. Akkana guddi inni jaalattii isaa hojii qabdi ilmoon isaa hojii qabdi asumatti haftee ta'e abdii jaalatti. Naa barsiin yani almaanaa isaan godhu. Eenyu? Abdis fuudhee ilma Eenyu qaba? Abdis ilma Ilmoo qaba. ilmoo fuudheetii lakki jaarsa kiyya bira galta. Anniin du'e intalli hin jiraaban. Way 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 way. Dukkanatti ija hin baasin dukkanatti. Dukkanatti ija baasin taate. Kanaa isa kanaa hojjettee. Laa wanni qabu nama baaf godhu. Baay'ee duraan ati maal jette amma kanarra isiidhaan. Isin moo. Eega isin gaa asamalee barbaadu taate yani isaan isin dhiirti. Isin Abbaa ilmaanii waggaa 12 wajjin jiran. Isin akka yoo yeroo godheesi araboo isi isi ati booda ganama naar kaa'uu gahee jechuun waan dura jedhee dalagu jiru akka godhuun qabu. Ajjeesii ta'e. Akka waan godhuun qabu yoo ajjeesee mootummaa biyya isaanii beektaa ture. Namni nama ajjeese ni du'a. Khalaas dhala naaf afaan beektu naaf irraa murtuu jechuudha. Khalaas wanni jennu hin jirtu nuti. Khalaas wannummaan jennu hin jirtu nuti. Nuti anammaas Akkana daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya jaarsisi ka dhaabbatu kana ni agartanii ka dhaabbatu mul'atu ka mul'atu kana tuni tajiruudhaan jaarsa jeessee jaarsa duniyaatiin fudhaa jaarsa duniyaa durummaa naa fudhate fudhateetu sanii kunilleen akkasuma kana kasirraa fudhate jaarsa duniyaatiin akkanatti ijaara kaatama. Eessatti manaamatti manaamatti. Zaayira sitti hin ta'in sanumaafuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya jaarsisi khalaas tana booda tun jaartii tiyyaa miti ifirraa dhorkaa kajuu taate naa isin walubantiin tiyyaa bitasii faarsi magaalaa.